Oromoo caqasaa. Hangaasaa Ibraahim caqasaa. Isatu Oromoo Farestii dubbataa caqasaa. Dhaabota afur uumuudhaan hojii Waraabessarra lamuu foon hin fe'annu caqasaa. Tigree fi Eertiriyaan abba lammoota yoomuu Oromoo nyaatanii caqasaa. Waraabessarra lamuu foon hin fe'annu caqasaa. Qabsoo jaarraa abbaa gadaa qabsoo islaamaa jedhanii diinatti duulchisanii ficcisiisanii balleessanii caqasaa. Lamuu waraabessarra foon hin fe'annu caqasaa. Waaqoo guutuu qabsoo gabaree jedhanii diina walitti sacha'anii ficcisiisanii tamsaasanii baaleen balleessanii lamuu waraabessarra foon hin fe'annu caqasaa. Bara 1991 woboon 150 ol ka ta'u hidhatee osoo jiru nu biyya bulchuuf hin qophoofne jedhanii woboo diina kennanii diina ficcisiisanii biyya hambaa mara keessa nu facaasisanii Oromoo hiyyoomsanii caqasaa. Lamuu waraabessarra foon hin fe'annu caqasaa. Warruma sanniintu ammallee deebi'ee Eertiraaf Tigree waliin dalagee Oromoo ficcisiisuuf deemu jira caqasaa. Haashtaag Oromoo Pirootestii haajaakii godhanii jiranii caqasaa. Kaanstituushinii Itoophiyaa haramsiisuuf deebi'anii jiranii caqasaa. Arrabaan sobaa qawwee nu qabanii nun gabroomsanii caqasaa. Yeroo mara hin gowwoomnu. Yeroo mara waraabessarra foon hin fe'annu. Bilisummaan qawwee malee hin dhuftu. Hangaasaa Ibraahim caqasaa. Isatu waa'ee indipendensii Oromoo dubbata. Isatu waa'ee qabsoo Oromoo dubbata. Isatu Oromoo Farestii dubbata. Na caqasuu keessaniif galatoomaa. Peace.